Duba takkamti immoo gurgurtee afata kanaan bittee mana mana kireeffatta immoo. Eenyuun? Dhagiyoo. Kireeffadhe gaa'in. Wallah Ganaa rahaa nun guba godhaa. kaas. Wallah mana waa nun guba. Maal gubdi maal gubdi? Duba mee Ati ilmoodha ati akka nama ta'an ilmoo Akka lakkuun wanti sii gara dhala sii dhala tasasa. Gaffitii jeera mana hin beekan wallah. Lakkuun sii dhala. Maal akka hin taane asasee jira. Maalleen ni jira ati ati wantuma jedhamu maallaqa na hortuudha. Maallaqni ni jira. Duba malee meetu duba. Alaikum hordoftoota keenyaa. Duba manni bal'aadha kam? Manni bal'aadha. Manni bal'aadha gaa'ee. Nuti gaadara keenya dhaggeeffattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jennee jirra. Dheengadda jechuudha achuma ni gartanii seenaa jalaa badeetiin akkasitti as dhufee taalima mana duraanis mana nakireessii jaa turte akkasitti innoo mana kana kireeffattee akkanatti irraan tana meeshaa noo makiinadhaan itti guuraa oolle jechuudha. Akkasuma wajjin ilmoo miyyoodhaa immoo tabaddee fi ta ishiin fute san ishii sanis akka ishiin jirtu hin beeku miyyoon sheexaana sheexaana kana fiddeetiin baaragee jechuudha san ogguu ishiin na biraa gabbaatu harkaa akkuma gabbeen as taalimaa muka dhufee asii mana kana wajjin kireessine. Miyyoon ammoo ilmoon xiqqoo ni jirti. Miyyoo ammoo miyyoon tuyyo. Miyyoon. Tume. Ijoollee Ijoollee lamaan moo? Ee. Takka teeti. Hayyee. Tuun teetii miti obboleessa kiyya hin beektu malee. Hayyee. Ansaan gurgureetin meeshaa. Akkam tiyyan ta'een? Eh? Tiyyan ta'een? Teetii miti gaa. Eh? Jaarsa biraa qabdi. Akkam jaarsa biraa qabdi? Jaarsa biraa qabdi duraanuu an. Hayyee. Beekatiif nan gurgura nan gurgura jee wanta irratti wanta jiru jira malee. Hayyee. Gurguruufi miti maal naan jee ni beektaa? Hayyee. Mucaa san irraa naa fuudhi. Hayyee. Maallaqa waan fedhe si kanna naan jee. Jaarsa biraa qabdi. Ee amma Eenyuun? Jaartiin nan jaarsa biraa qabdi jaarsa ishee hedduudha. Oseen ammoo? Ee Hayyee. jaarsa biraa qabdi. Hayyee. Mucaa san irraa naa fuudhi sheexaanaa immoo isaa fuudheettee Hayyee. naan himinii Hayyee. mucaa irraa naa fuudhi. Hayyee. Maallaqa haga feeten si kannaa naan jeetin. Ilmooti jimuusa? Ee mucaa fuudhee miyyoo tan teeti. Uff miyyoo tan teeti. Miyyoon tan teeti mucaan Si maal himtoo? Mucaan keetii miti gaa obboleessa kiyya. Mucaan keetii miti jechuun maal jechuun? Mucaan keetii miti amani gaa. Hayyee. Nan amantu. Hayyee. Tanaan akkasitti halaas maallaqan sirraa fuudhe san Hayyee. manaan naa kireesse naan na diddee firraa kunoo mana kanas kireeffadhe Hayyee. meeshaa tanas ittiin bite. Meeshaa bitu duba naa duba naa hin marattu. Naan hin marattu. Eh. Maali siin mareedha siin mareedha. Ha ilmoon tiyyaa ilmoo ilmoon tiyyaa jo. Ilmoon sun teetii miti. Teetii miti jechuun Eewaa maal? teetii miti mucaan keetii miti. Hayyee. Keetii miti mucaan. Duba maal ta'e asirratti duba miyyoo yoo asirratti. Fuudhatee jira miyyoon ni jirti waan dollaa kana jirti ijoollee Eh? takka jedhamu tokko. Duba immoo ija akkam nama guddaa du. Mucaan keetii miti. Akka nama tajaajilan waan kana itti itti lakkoo Keetii jiran. miti intalti la siirii qabdi. Hayyee. Siiris dhamaafteetiti. Hayyee. Ati jaartumatti jettee deemtee wanni godhu tirta. Hayyee. Ishiin ammoo kabira irraa garaa fudhattee akkasii si bira dhalte malee mucaan keetii miti. Uff woy woy duba mataan kun gara nagalee Tana amanii tana amanii. Maal amanas? Amanii siin jedhan. Maal wani amanu maali? Tana gawanne tamantu. Duba haa ammaan tan hin dhiftu reeshin lubbuu Hin baafti. dhiiftu, Ewa hin dhiiftu. hin dhiftu waa'ee. Waan takka nu godhuu hin dandeessu. Anaa nurraa dhorgamaa gootati. Wallahi jireenyuma kana irra deemu. Anaatu nurraa dhorgaa. Akkam godhu na miyyoo sheexaana. Sheexaana ani sheexaana. Miyyoon duraa inni warra sheexaana saniin sheexaana qabdi miyyoon wal dhaban mala garatti ammaan tan saniin deeffadhaa yoo tirte jechuudha. Ayyee. Ani sheexaana hashii daran hin qaba. Taa'ii erga ati ati dhuftee sheexaana san dhiibde malee ammaan tan ittiin deebi'atin isaan Si'aani akkana hin godhatin akkana hin godhatin. Ayyee. Qal tasgabbaa'imee obboleessa wayii. Tasgabbaa'imee immoo immoo Ati mataa kee fuul tasgabbaa'imee tasgabbaa'e. Ayyee. Gistaan dhalaataan jala fiigda gistaan dhalaataan jala fiigda. Dhalaataan tam Obboleessa wayii tasgabbaa'imee. Haa ilmoo ilmoo Haa tasgabbaa'ii sin jeba. Ilmoo ilmoo dhaaba. Ilmoon ilmooteetii miti. Ayyee. Ani ilmoon namni ilmoo dur nama nama namni ilmoo nu gurgura. Gurgura. Eh. Ani ilmoo gurgurta kan dhageenyite ati eessaa ilmoo gurgurta? Ilmoon gurguramtu hin jirtu. Ayyee. An namtichi maallaqa haga feete si hanna yoo mucaa san naa baafte jeetiin baaseef malee Duba nama bisu eessara eessara nu bisu naa. namticha ishiin ni beekte abbaa fudhatee amma yoon jeen Ayyee. bakka inni jiru dheeyxee irraa fudhatuu ni dandeessi. Ni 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 dandeessi. Ee yoo feetes na hannaafi Ayyee. yoo fedhan akka fedhan isaan dorgola akka isaan dorgolitti ni Ati yoo godhatu ma- isaan beekaa baatu. Maallaqa ni isaan. Eenyuun Ewa. waan akka mana gaafatu Eh? waan akka mana gaafatu. Mana gaafata amma duba akkamitti maallaqa ani hojii gurgurtee amma naamti. Mana Eenyu? mana nu keessatti. Kireessa gaa mana kun mana yoon feetes gaa Ayyee. Allah ibsaalee. Maal? Boo? Ijoollee ilaalee suuraa. Hin teessan ijoollee. Wow! Ijoollee mucaa mana kanaa kanaatu bara. Ishii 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 dansaa. Ishii miti. Eh? Ishii miti. Wallahi. Ijoollee gandollaa kanaatitu ijoollee manni kunis waan taane. Manuma alaan cufaadha. Olaan alaan cufaadha. Karaa amin beeku karaa sama mana jinni beeku tokko ani immoo baas karaa baas immoo. Eenyuun? Ayyoo. Laa sii ta'uu baannaan karaan sii bal'aa obboleessa kiyya. Karaan si bal'aa ilmoo. Sii ta'uu wala sii taanaan taa'u naa wajjin. Sii ta'uu baannaan kuta karaa. Ilmoo diinaa kana kaan kutaa. Ilma maaliif kan ilmoon ta'eetii miti ilmoo abbaa fudhatee. Abbaa kan fudhate ilmoo. Ilmoo abbaa fudhatee abbaa fudhatee. Ilmoon tiyya karaa. Ilmoo abbaa fudhatee obboleessa kiyya. Ilmoo namaa moo ilmoo namaa kam Ilmoon ilmooteetiif natti bardhamaa. Siiriidhaan siiriidhaan dhamaafteeti. Miyyoon shakkii dhama dhiiga keessa miyyoon hin dhayneeti. Maraan marraa. Maraan marraa. Ati eenyu keessa hin jee waan kana. Nama hedduu naan jee biyyoon tun nama meeqa wajji jiraatti. Isa kana dhamaaftee manatti dhiiftee biraa deemtee bakka fete dheeytee akka fete taatee dhuftii jaan. Tamaam. Ati immoo ostee mana kana keessaa ilmoon tun tiyyumattee hojii guddisutti jirtaa hidhi. Anti yumaa dara ilmoon tunu. Kalaas gaa ilmoo amma miyyoo dha'u dhiiga fuuneeti maraan marra. Dhiiga fuunee maraan marra. Miyyoomu. Mucaan keetii miti mucaan keetii miti. Kan miti bakka yaa rabbana duuba akka hin taane man. Abbaa fudhate abbaa duraan. Meeqan bitte miti bakka afataan. 300. 300 yam. Yamanii moo? Qaaliidha marfash. Yamanii moo? Yamanii 300 moo? Yamanii 300 duuba waan waan xiqqoo duuba 300 ilma ilma gurguru. 300tti miti gaa haga nuti jiraannu hunda irraa nu fuudhe. Duraan. Maalleen lama shan qaama sasseetu jira. Maalleen ni jira ati ati wantuma jedhamu maallaqa na gartuudha. Maallaqni ni jira. Duuba maal meetu duuba. Hagan ta'u maal gaafateen gurgurree ani ilmoon hin gurguramne ilmoo abbaa fudhate. Abbaa fudhate. Ee ilmoon hin gurguramu. Wayi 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 wayi. Wallah mataa kun nama guutuu waan. Mataa maas yoo aanne na dhageessa. Nun dhiiftu hin jeqaa. Aanne yoo sii taate. Duuba ilmoo ija beekumsi. Taa'e naa sii ta'uu baannaan kuta karaa sii banaadha. Obboleessa kiyya. Las sii taanan naa hojii taa'u. Sii ta'uu baannaan kutuu mana kanallee yoo ati garsiifte balee intala san manna kun baasaa fuutu nama fida mana ishee mana kana. Shayxaana abdiin jee bara shayxaana abdiin. Shayxaana. Shayxaanni ishiin dalagu mooraa keenya tana shayxaanni seenu. Shayxaana kamni seenu? Shayxaanni mooraa tana seenu naan jaa. Akkanaa bakka shayxaanni hin feene barbaadaan jeenimi. Mooraa tana shayxaanni seenu naan jaa. Shayxaanni seenu? Duuba maal maal seenu duuba? Muslima khalaas shayxaanni hin jiru khalaas. Mooraan mooraa nama sheekaati. Sa'a 24 quraanaa deema. Duuba mooraa nama sheekaa keessa gamti ilmoo nama wanni wanni guutee teessee dubbatu. Eenyu? Ilmoo abbaa fi geesse kana inuu ajiriin dalagadde. Ajiriin maal dalagadde? Ajiriin dalagadde bale sayyaan ilmoo abbaa fi geesse. Abbaa fi kanneen bale ilmoo ilmoo ati ilmootii jettee itti laffoo jirtu. Amma miyyoodhaa boru galama fuuneeti. Mushteebaa geessinee dhiiga keetiif keeshoo hojii maraan mara. Akka biraa laal. Siif taamoo siin ta'u. Maaltu hataa? Maaltu Ati hataa? haas ishuma sana hojii galuu irraa qabdaa miti. Deema amma meeshaas bitadhe mana kireeffadhee miti. Ilmooti jibiti haa ilmooti Lakkii jibiti mana haa ila. ilmooti jibiti Mana haa. kireeffadhe meeshaas bitadhee miti. Kan hin fedhan heeruma aanne. Kan hin fedhan heeruma. Duuba akkamti immoo gurgurtee afata kanaan bittee mana mana kireeffatta immoo. Eenyu? Dhagiyoo. Kireeffadhe gaa'an. Wallah Ganaa rahaa mana godhaa. guba kaas wallah mana waan guba. Maal gubdi maal gubdi? Ati ilmoodha ati akka nama ta'an ilmoo Akka lakkuun kana si godhu dhala. kana Lakkuun si dhala ilmoo takka dubbatta. Lakkuu lakkuu lakkuun hin gasiisu. Duuba immoo haafiji Ilmoo lakku lakkuun kana agarsiisiya. Kana agarsiisiya. Lakku lakkuun Biyyoon si dhala. tuyyo. Biyyoon tuyyo. Biyyoon ni jirti gandollaa kana jirti. Wallahi afata hin gubaan kana. Biyyoon ni jirti gandollaa kana jirti. Duuba ilmoo ammaan dammi. Haa ilmoo fidi ammaan qabu fide. Ammas si dhala tasasa. Fidi jedhama hin hin beekan wallahi. Lakkuun si dhala. Maal akka tabbilee sahi? Yoo dhaltillee. Ati ammaan kana rahaa rahaa godhuu feetamu. Nu gurgurtan jedhe mana yoo dhaltayo. Nu gurgurtan beekan. Yoo dhalamu. Akkamitti ilmaan yoo gurguru? Wallahi nu gurgurtan si an suma suma nama nuwa. Suma nama nu wallahi. Akkam gurguru na laali. Haa haa fidi ammaan dandeenya. Maali fidi? Deemta kan agarsiisi khalaas. Maali si agarsiisi? Nu dhiftu haa ammaan danqaalatti.